Baguman dhala Islamummaa keessatti dhalattu hin fuudhinibu. Haraami dhala Islamummaa keessatti dhalattu. Tulli ya Rahman harminudi sirra sihi gara lafa. Baguman dhala Islamummaa keessatti dhalattu hin fuudhinibu. Haraami dhala Islamummaa keessatti dhalattu fuudhuun haraami. Na arkhis ummat. Daangarraan nama baaftanisin. Nama kabarsiiftanisin. Baguman dhalata Islamummaa keessatti dhalattu ta'udduu guyyuudha ol kakabaa ooltu sanirraa kiristaanummaa irraa gara Islamummaatti dhalatte san fuudhe wallaahi. Baguman fuudhe wallaahi summa wallaahi. Akkama godhu yetti bar wallaahi lazim bakkan deeme khuli maadaami dalagu qaama khiyya dalagame beeka Kuweetitti waan dalagame beeka Dubaayitti waan dalagame beeka wanni magaalota tana kullitti dalagame Awurooppaa fi Ameerikaa keessatti dalagame yoo jettan namoonni gariin jechuudha biyya alaa jirra jettanii maraa miti dubbadha achi baya taroona taqaariira harkaa quba qaba. Sunnaa wal jamaadhaa uffattee dhufteeti salafiyyaa ofiin jette hattuun tun. Garee takkaatiittu jira ummata maqaa gartee salafiyyaa himatee daa'ii hunda irratti duuluudhaan ulamaayii hunda arrabsuudhaan hatta shamarreedhaatiitu ulamaayii arrabsitu fe'amma. Warra du'aan mudura kutaniini salafa jaaniin hayyee erga akkas taatee ati waan salafa si godhe ati lubbuun jirta waan salafa si godhe naaf himtaa tana akkanumatti naa deemi. Ta'ammaatuni salafiyyaa gantuu as-salafiyyatul khaayini al-awbaashiyyiin ta'ammaatuni ummata foon ulamaa'ii qofa nyaachuudhaaf hundeeffamte. Salafiyyaan ammattunis salafiyyaa hattuudha. Sheekuma irraa baratteeti gabbaatee dhukkee irraa kaasi abaluun kuni khawaarijaa yookaan ikhwaana yookaan sururii ja'an. Tuni garee salafiyyaa siyaasaati. Garee salafiyyaa siyaasaati. Uffata ahlusunnaa wal jamaa uffatteeti naanu salafiyyuun yoo ati maqaa kana gartee salafiyyaa jettee ofi waamin ati ikhwaana siin jaan. Bakka ati isaan biratti ikhwaan. Ta salaata quban qabne tanaatitu nahanu salafiyyuun ajaa. Ta ibaadaa quban qabne tanaatitu nahanu salafiyyuun ajaa. Way salaf hojiin teessan. Way hojii fokkottu way salaf. Ani daa'ii arrabsu daa'ii xiqqeessu lama arrabsu hin qabu. Osoo silaa salafiyyaa jaa'if waamaa jedhu kana ragaan as kennaa jetteeni siiba siin kenna wallaahi. Nin kakadha siif hin kennan. Na askenna jalat jechuma salafiyyaa jaa'if waamaa jiru qur'aanaa fi hadiisa irra yoo na askenna jeen hin kennan akkuma ummata ahbaashiiti dhamanii hafuu mahalee wallaahi isin ummata mujrima asliidha wallaahi maaliif yoo jettani wanni kitaabni kun dubbatuu fi wanni isin jettan gargara adeero. Dalagame beeka Kuweetitti waan dalagame beeka Dubaayitti waan dalagame beeka. Wanni magaalota tana kullitti dalagame Awurooppaa fi Ameerikaa keessatti dalagame yoo jettan namoonni gariin jechuudha biyya alaa jirra jettanii maraa miti dubbadha achi baya taroona taqaariira harkaa quba qabna. Dhiifama gaafatu barbaada. Haadha fi abbaa kiyya islaamaa dadawwaleetan asumarratti sagalee isin dhageessise dhiifama gaafadhaa sababbiin maali jennaani. Haadha fi abbaan kiyyaa akkanatti ummaan tiyya yoo haala kanaa waa agartu taate hangam takka qalbiinis cabxullee hin beekaa ammam takka akka abbaan kiyya illee qalbii cabus hin beekaa kana jechuudha. Haadha fi abbaa kiyyaa dhiifama akkaan gaafadhee akkaan akka isaan qalbii takkaan illee naa tufanii du'aa illee naa godhan hin gaafadhaa. Itti aansee obboleeyyin kiyya Khadiiraati fi Khandalaa ka wajjin dhalannis dhiifama sin gaafadha. Itti aansee sheekota keenyaa sheekota ulamaawwan gurguddaa akkasuma wajjin ustaazan du'aa'ota akkasuma wajjin xullaabota ilmiidhaa fakkaattota akka kiyyaa akkasuma wajjin isaanillee dhiifama gaafachuudhaan barbaade deebii ammas akkaan namni akkaan dhiifama gaafadhu ijoollee shamarraniiti. Shamarra maafiin haadhatiyya dhiifama gaafadhe jennaan shamara jechuun dubartii jechuun haadhatiyyaa obboleettii tiyyaa jechuudha.
jaartii tiyyalleedha. Shamara waggaa jedhan obboleettii tiyyaa haadha tiyyaa haadha gootaatii wallaaletii miti kana hundallee jechuudha. Kana hundallee wallaaletii miti. Keessaa ijoollee akkaan namni irra guddaan namni narratti duulu isaan waan ta'eef sababa saniitiif dhiifama gaafate barbaadeeti. Keessaa akkaan ijoollee shamara biyya arabaadhaa kan jijjiiran shamara biyya arabaatii fi Itoophiyaa fi biyya alaa keessa jira walitti qabata. Sababbiin maali? Waa'ee dubra shawaa malee qajeelu san irratti yaada isaaniititti miira keessa nagalchuu waan ta'eef gocha isaan irratti raawwatanii fi waan isaan naan jedhan santu